Qabuudha. Maaliif akkana jedhame beektu jechi kun? Baarakallahu lakuma isin lamaan jiddutti atootni, fireen, bu'a qabeessummaan isin lamaan jiddutti haa ta'u. Wa baaraka aleykuma bakka takka qabee isinitti illee haa roobu roobni samiirraa. Rooba bishaaniiti mi bar. Roobni barakaa jiruu teessanitti haa roobu jechuu. Wa jama'a beynakumaa fi kheyr. Jidduu keessanitti Khayriin toltuu fi waan isin gammachiisu addunyaa tana gubba ittiin gammaddaniin walitti isin haa qabuudha. Maaliif akkana jedhame beektuu jechi kun? Nama walitti dhufuun isaa azaabaatu jira ka jiruu tana gubbaa bosona ibiddi itti qabate wal godhu jiruu. Ta'ziyaa adda hin galle jaarsaaf jaartii wal loluu, wal fixuun mana keessatti wal gooluun kanaaf Rasuuli Rabbii sallallahu aleyhi wa sallam Wa jama'a beynakumaa fii kheyr kheyriidhaan bakka takka Rabbi walitti isin haa qabuu jechuudha jedhan. Aamiin jedhaafi. Abbaa shittoo akkasitti beeynaami. Maqaalleen haati shittoolee dhufte har'a. Haati shittoolee dhufte abdaan inni jedhu sun amma achi argame na fakkaate amma dura hin jiru. Abdaan hin jirumi amma achi argama natti fakkaate. Nama wayii ganama kana eessa deemaa jirtaa naan jennaani sargii abbaa shittoo deemaa jiraadhe. Mucaan inni Ameerikaa qabu sun homaa naan jedhe amma dura hin fuune. Ummanni gariin waan inni taphatu dhugaa sehee abdaa zaahirumatti qaba se'a ummanni. Akkuma inni abbaa shittoo jedhe maqaa bareedaa beektu. Shittoo jechuun miskiidha. Urgaa'uun kuni hojii gaarii yoo qabaate namni yoo lafa keessa seenellee lafa keessaa ol urgaaha gaafa duniyaarraa deemellee. Wanni nama urgeessu shittoo ofitti biifan kana osoo hin taane, seenaa bareedduu, ashaaraa bareeda addunyaa tana gubbaa dabranii kaa'utu shittoo nama godha. Isin hunda keessan abbaa shittoo isin haa godhu. Aamiin jedhaa. Cufa keessan as keessa dargaggeessa mataa gurraachaa, dubartoota, dargaggoota keessa jira. Cinaan paarsantiin shantamni warruma hin fuudhin ta'a tarii. Akkasumaamii? Jiruu bareedduu ta ofii jaalate Rabbi isinitti haa qabu. Naa ulfaadhaa galatoomaa. Wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh.